Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattoota keenya nagaa fayyaatiniin jecha. Arraan tana bakki nuti itti argamnu aanaa Xuulloo akkasumatti magaalaa Hirnaa keessatti argamna. Majliisa Nuurul Imaan kan barsiisaa Abdallaa Sheekh Ibrahim majliisa Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim jirra. Akkasitti gaamee namni nuti biratti argamnu kunis tokkicha Hirnaa jeniin. Tokkicha Hirnaa jechuudhaan beekama. Akkasumatti namni beekne hin jiru gaa karaa TikTok kanaan miilatti fuudhee jira namni isaan beekne hin jiru. Asumatti gaa diiniif qabsaa jira. Ulamaa'ii cinaas dhaabbachaa jira. Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim kaameraa ta'ee ediitaraas ta'ee hojjechaa jira. Akkasumatti gaa mee arraan tana isaan biratti argamna. Kanaafuu mee gaa arraan tana wanti nuti irraa dubbachuu deemnu insha Allah mee karaa Mubaarak Abdii yookaan hoo tokkicha hirnaatiin isin dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya Islaamaa kan YouTube kana daawwachaa jirtan hundi keessanuu akkuma obboleessi kiyya durumaan dubbatetti aanaa xuluu asitti argamna. Akkasuma bulchiinsa magaalaa Hirnaa keessatti argamuun hojii ta'ee fiidoo takka hojjeramee irraa haasofnu jechuudhaan kana qabee irraa haasofnu gurguraa sadarkaa baadhee osoo hin ta'in jechi tokko lamaa wayii jechumaaf dubbachuu kiyya malee ani caalmee isarra qabaadhee yookaan caalmee namarra qabaadhee dubbachuutti hin jiru. Wanni dubbachuu irraa deemnu yuutuuba sheekaa kaasirratti argattan kanaan darsii hadiisa ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam jecha rabbi subhaanahu wa ta'ala mi'aawaa san waan qaraasan isin dheexanii darsii sheekaa sun hordofuuf jechuuf isin afeera dhufne malee sagantaa wayii qabaannee miti duratti afeeramaa jechuun barbaada. Maaliif sheekni keenya Sheekh Aadam kan majlisa Sabatul Fu'aadiin hogganu kan araddaa qubaasitti argamu YouTube isaa dheetanii akka subscribe gootaniif waamicha kabajaa isin godhu dhufne YouTube sheekaa kana subscribe godhaa dhaamsa keessa. Akkasi gaa'ee inshaallah akkuma gaa isinuu dhageessanii turtan namoonni hedduun waan faayidaa hin qabne hordofu. Fakkeenyaaf yoo kitaabni gad lakkifame namni kitaaba kana irra gad tuqeetu ilaalu hin jiru YouTube kana irratti. Waan akkas ta'eef kun na dhibee garuu. Waan biraa immoo viiwoon isaa karaa 10,000, 20,000, 50,000 kana deema. Inni biraatu. Ammoo kitaabni rabbii kitaabni gaa akkamitti sadarkaa dhabee jedhan isin biratti akkamitti sadarkaa dhabe maaliif sabiskiraayib hin goone abbootii majlisaa maaliif sabiskiraayib gootanii yuutuuba isaanii hin hordofne fakkeenyaaf kana bira dabri biyyoon isaatii biyyoon isaanii too xiqqaadha amma fakkeenyaaf darsiin kitaaba gad lakkifamuu fi nashidaa walad amma nashidaa fi yeroo ammaa kana keessatti mee nashidaa fi kitaaba kamtu irra darba Namaa nashidaati yaa. Nashidaa waloo nashidaa waloo jechuudha namni kun gurri dawwakameeti. Sheekh jechuun kun isaan biratti waan gabbu'aa tokko isaanitti fakkaata. Akkas. Laakiin garuu sheekh hoggaa jaan olumaa rabbi kabaje. Yoonu namaa faarsu qalbiin si yaadatti yaa Sheekh Ali Mahmad. Olumaa rabbi kabaje waan ta'eef olumaa dhaaltu anbiyyaati waan ta'eef olumaan laffaatee bayii meeqa keessa baatee beeyloytee garaa hidhattee Diin Rabbi barattee nu barsiisuudhaaf wareegamaa jirti malee munashid jechuun munashidni nyaatee quufeeti jimaa qabee quufee ciqilfatee ciqilee keessa nashidaa barbaada. Akkas. Garuu olmaa'een hoggaa meeqa hoggaa 20 hoggaa 30 ol laffaatee olma ilmii tana bara dheeraatti laffaatee nuugaa jirti waan ta'eef nutis boru irraa gaafatamna waan ta'eef amma yeroon zabanni zaman teknooloojiiti yoo haa biyya alaa jirtan biyya keessa jirtan karaatiin mijjaa seenan ta'anii qilleensarraan darsii sheekaa gabbufatanii dhageeffachuu dandeessan. Kanaaf osoo orommaan biyya adda addaa jettee teessee barsiisaa jirtu osoo darsiin sheekotii qilleensaa jirtu wallaalaa jechuun gaafii namni udumaa akka itti wanta hin beekne jira namni hedduu akkaataa salaataa hin beekne jira. Kanaaf darsii sheekaa hordoftanii akka amantii islaamaa humnaan itti seentanii barattan asumaan waamicha isin goona jechuudha. Akkas egaa obboleessa keenya illeen akkuma jetti ulamaa'in dhaaltu hambiyootaati. Kanaafuu ulamaa'in hordofuu qabna. Ulamaa'in qaamaanis yoo bira jiraanne deeggaruu qabna, jajjabeessuu qabna, kaddamuu qabna. Diin ammoo yoo biraa qaamaan fagaannee jiraannes YouTube isaanii deemee hordofuu qabna. Subscribe godhuufii qabna, share godhuufii qabna. Kanaan gargaaruu qabna, cina dhaabbachuu qabna. Akka darsiin isaanii sun iddoo hedduu gootti, akka barnoonni isaan kennan aalama kana ol gootti akkas godhuu qabna. Yooma fakkeenyaaf YouTube kun isuma akkanatti ol oofnu, isuma akkana ilaallu darsiin kitaabaa tokko nu dhufte namni kam godha scroll godhee bira yoo Daranqaatu toludha. Ol dheetti irra dabarsee waan isa bohaarsaa barbaada. Garuu immoo wanni silaa itti bohaaranu kitaaba. Wanni namni bohaartii ittiin argatu Quraana Rabbiiti. Kanaafuu Isin hundinuu gaa YouTube kanarratti darsii adda addaati isin gallakkifama. Kanaafuu inshaallah hordofaa isin jenna. As booda gaa mee waan jettuun waan goolabtuun Mubaarak Abdii yookaan tokkicha hirnaa siitu beeka. Obboleeyyan kiyya kanas boodarra jechaan dabalee dubbadhu hin qabu. Obboleessa kiyya haasee fixee jira. Alaa kulli haal namuu ija teenyarra, harka keenyarra, gurra keenyarra ni gaafatama. Wallaahi wabillah ni gaafatama. Laakiin jecha Rabbii, jecha ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam yoo dhageeffanne itti najaa baana. Nama meeqaa nama akhlaaqni isaa badaa ta'u meeqaatu kan nama akhlaaqa jecha ergamaa Rabbii dhagee akhlaaqa ergamaa Rabbii qabaatee jallaa jallataa meeqa sababaa namni tokko akhlaaqa qabaachuutiin ka qaceele meeqaatu jira. Laakiin nama akhlaaqa dhab qabaatu dhabnus miidiyaan akhlaaqa ka qabuu fi ka akhlaaqa hin qabne wal keessa makamee jira waan ta'eef miidiyaa akhlaaqa qabu miidiyaa shorkotii hordofnee nama akka qalbii teenya qubaa Rabbiitiin jifnu asumaan waamicha kabajaa qabu isiniif goona. Akkasuma YouTube sheekaa kana kumaaf wayi jira waan ta'eef 2000 yookaan kumaaf wayi jira akka subscribe gootanii guddiftan asumaan dhaamsa isiniif goona. Jajjabaadhaa, Rabbi isin haa gammachiisu, Rabbi isinirratti haa laaffisu, iji keenya, gurra keenya, harka keenya Rabbi nu haa tiisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.